مالي أنا رادة ما قلت شو بربادو نو واي جولي هاسود أفهمي روسانة تفكرت يروب الله كم نروح كات كروجا مدورانت باي وانسى جروبي هيرو بوليتيكو يرو ياد أمو مرة نكتبها ينا ياد الساجل قفما إن دبتين بريدوك أنيرون نماسي فنجر كله ناجرات وصوت إنجرت تاي معلوماتنا لكم سالة قالوا سنا جايم تو بيلالا بركنا بري دبرتين جلين جالن نيجرتو ممكن تو يجي أباه يجالت إنه مالي تفكرت أنا من جالي نمبك أيون ميلا لا لك يرو ديو تنافسي أكسيت الدبانة جدين تو يادي بيك كن سيفان ما قرانا ميسي تاتي هل كان قوتو أكستين أبو سيسابلت ها؟ ما إنما كان نوم بيجي جيرايرونو بوتيو مال قدو كن قف ماكو يرو يادو قرانا أماتي تبر لما فاك سكنا ننجن لكي قالتو فراو لريتي الأمر بقى نتفكرت ده في كنت ننجل أكسين جني هو يوم تاني يرو برادي كتير فتا ننفع ثلاثة أبا منا كم مرة كوجكين يتنرك لقيت تاي مالي دو تقافتم تقولوا بسيبي ليس دي مو جيب دو فتا أصلا لو جين صاد أبتا متي ولي قد في قولا ويارا كراسي ركابيستين يوليف ملتيسني أبا مناف هذا ورا ثاني جرا غربا ماين وجين جروار يزوات وجي مال لبا متيت غنا مارمي منا يالا جيستنا ماشي منا غير فاير مالو كمار من فوق يقبو فين غافدتو منجلو امو مانجت قومنا دواجرت ملي واقوم تسانا غارغاروك اي اتيو كم انا مالن تايتيتي كم يوم كيسكي فدتي رمتي مالن غورجتيتي اما اگر بودا روفتينا غافتي منجلو ايشن امو سوغوت متي دغتي غاري مالف اما كان ستموف ميلالا جرينيا كي حساباستي جرينيا متا كي تكجراتو يرو وانا دوكسا جرتو قبدو انسي دوكسا جرو ليم تنجو كرو ميلالا نيروم تيرتي Dursee akkasitti nimne moo waan tokko akkan goone sodaadhetan. Nama waggaa afur guutuu gaa'ilaaf kadhatamaa baate yeroo agasgeessu gidduutti inni harka keessa galfate eenyuma leenci kun Siinaan tasgabbaa'e malee. Tasgabbaa'e naan hin jedhin. Siinaan tasgabbaa'e malee maal godhuuf? Bera. Nama ajjeesan malee hin ta'u.
Maraatee jira. Maraatee. Dhugaatti maraateera. Hojja finita deemu booda ammoo. Dhufee naa fixumu. Sinaan. Naaf gala ulfaataa akka ta'e. Garuu tasgabbaa'uu qabda. Yeroo. Dhiifama guddaa yeroo muraasaa qofaaf utuu hin barbaada. Alaanaaf ture. Adaadu. Ana mumarraayyuu manni na jibbisiisaa jira. Siifoo. Ati fayyaan qabduu. Wanni hin baratamne hin jiru bar. Waa hundumtuu hin baratamu. Sanumaayyuu immoo mee obboleettii kee ilaali. Waa hundumaa ol fuutee ilaalin. Cimtuu akka isheen taate. Ani garuu wanti ta'e hundumtiyyuu dhugaa natti fakkaachuu dide. Ani garuu baay'ee na gammachiisee jira. Kennaan koo akka abbaa isheetii goota. Murtee kennaa murteessite garuu sirriidha ta'e yaaddaati. Sirriitti malee. Hargite miti akka isheen itti gammadduu taate. Ani garuu irra caalaa yogguu siinan waliin jirtu gammaduu natti fakkaatti. Immoo Firaa'olis garuu nama gaariidha waan ishee jaallatus immoo fakkaata. Isallee argateeti. Kennaan koo bar dhaabbiin ishee, deemsi ishee, dubbiin afaan ishee akkan namatti tolu beektaa. Kanaafika. Adaadu siinaan tuni biraa jira maal jedhu? Hin kaasin. Cufirratti hin kaasin. Akkamittiin hin kaasin Adaadu? Hin kaasin siin jedhati fayyaan qabduu? Dhiphateetiin Adaadu kan inni dhimma soofika. Maal jedhu? Waan hin taane dubbattee akka gammachuun talakootiin booressine. Hello. Hello Siifan. Dhiifama erga sa'aatiin deemiste bilbiluu kooti. Rakkoo hin qabu siinaan. Maaloo bilbilli ma ilaalaa waan adiif kan keeraatti bilbila see tokkotti naaf kennuu dandeessa? Amma na biraan jirtu. Yookaan yeroo dhuftu siifaa bilbiltu? Ahaa. Ma ilaalaa dhuguma yeroo kanatti kan nama biraa taateetti jechuudha. Please Siifan. Utuu waan tokko hin dhoksinatti. Maal godhu siinaan? Anas akka fedhii kootii lamaan keessa wal jaallattanii osoo wajjin jiraattanii ture. Maal godhu gaan taane? Naaf gala Siif. Please waan hundumaatuun dhoksinatti. Meeluun dhuguma yerumte. Baay'een gaddaa siinaan. Siifan. Meelaanaan fedha bultii dhaabbachuun qabdu. Yoo dirqabsiisee fuudhee ta'e natti an tarkaanfiin fudhadhu nan beeka.
Lakki Sinan. Kennaa namumti dirqamsiisee iyyuu hin jiru. Kan heerumte fedhii masheetiinidha. Kanaaf Sinan maaloo tasgabbaadhi. Kan kee kan jedhe moo Waaqayyo siif haa laatu. Siifo. Maali daaduu? Ati rakkoo cimaa qabda. Rakkoo maalii qabaa daaduu? Hin beeku itti irratti hin cuftu. Amma bilbila mallee jalaa kaasanii haasofsiisuun rakkoo maaliiti daaduu? Bilbila jalaa kaasanii haasawuun immoo rakkina godhachuudha? Hin beeku itti hin callistu. Amma kan odeessu maal si geesse? Ani kan ajaa'iba daaduu. Maali inni rakkoon Siinanii waliin qabdan? Isa waan si galchu hin jiru. Namni si gaafate hin jiru. Ana baay'een ajaa'ibdeetta daaduu kan kee immoo. Isin gaddisiisu mucaan dhiphateetiin kan bilbilaa jiru. Meelaala. Yeroo mooneet nagantetti kan mooneetiin na dagachiisesi. Ani immoo siin nama na dagachiisu barbaacha gandan qabu. Guyyaa bareedaa ture miti? Bareedu. Amma mataa warraa koo ta'uu kee amanaa jiru. Anis akkuma keeti bareedaa. Bor mana ollumuu baanu? Bor meeshaalee naafan deemituu manaaf dadhabinatti tola. Maal akka qobaree waliin deemnee finna. Garuu yeroon xumuru dhuftees na fuchuu dandeessu ofii ka'uu nan deema. Wayyaa? Ofii makeen dhuftee miila koo irratti kuftee dhiifama na gaafatte. Dhiiga boosse. Haqati dhiiga boossutu si dhiisu. Muka usi boku. Melulus na dhufa ta'e waan ta'eef waan tokko yoo muka kanan siin jedhu bordee muka garuu dagatiin. Tole haa ta'u daaduu yoo ta'u baate gaaddootiin kootu na bira buliin jedhamu. Wayya silaafis. Tole daaduu nagaan naa ooli. Jedhe nagaan oole. Saree ko. Siifo. Ela. Waa hundumtuun baratama. Tole ati immoo jabduu ta'e. Itti barta ko ummaa kanallee. Tole daaduu. Itti baruun ala filannoo maaliin qaba jetteetu. Jedhi nagaan naa ooli. Nagaan ooli. Maal godhu silattis. Maal taatee rafta kaatee hojiin deemtu moo? Arraan deemaa. Maal si dhukkume moo? Xiqqoo ishee keessi koonatti tolaa miti. Manuma ooluu barbaade. Ammas waa'ee intala sana aaraa jirta miti? Waa'ee Meelaala isheessi aarse? Oh, shaf Meeloko. Dhufteen tala akkam saree akkam naguma keeti akkam adooko jirta shaf bareedduu akkan si yaade dhugaa han lakkuma kan si yaadee jira kennuu ko akkam ofii misirrummaan ulfaataadha daaduu maal akkam firaa ulfaana jiraachuun ulfaataadha isa faanatu hin jiru siinanuma yaada ija koo duraa na baduu dide kennu miila lama qabaataniif muka lama yaabanedhan dubbii keenya irratti kaleessa bilbilee ture ija koo duraa na baduu dide kennu miila lama qabaataniif muka lama yaabanedhan dubbii keenya irratti kaleessa bilbilee ture heerumuu keessa dhaga'ee jira maal jedhere maal jedhare siin maal sirfaasise hadha ga'uuti amma kanaan booddee sirriitti akka abdii kutatuuf illee isa taasise garuu kan nama gaddisiisu gaddee jira maal wadaadu baay'ee gadda waan dhiifa manaa godhu sitti fakkaataa garuu hoogganaa isheetti heerumti argu maal fataa isheetti ishee fuudha
Anin jenne durumaa jedheera. Keessa kootti natti hin tolle. Baga sitti hafte. Ituu ta'eera ta'e umurii kee guutuu abdarra qabdee si qaammattii turte. Baga sitti hafte. Homaa tokko yaadda'e. In aarinis. Sallee gaan beeku. Ilmi dhiiraa garaa kutate baay'ee rakkisaadha. Haa ta'uyyuu malee ati waa'ee isaa dhiisiti amma waa'ee Mafiraa'ol qofa yaaduu qabda. Illee sirriidha garuu. Na jibbaa laata. Moo dhugaa jirutti immoo dhiifama naa gochuu danda'a? Xiqqooma isheen dhibbiste malee ishees akkuma mooneet of keessaa baasa. Of keessaa baasi. Duguugiti of keessaa baasitii gati. Garuu isheef mooneetiin maaltu walitti fide? Mooneet naamusti see qofaanuu nama ga'a. Amala gaarii qabdi. Maal abbaasaat wanti si dhibbisu tokko hin jiru. Deessuun guuteette oolte agaltu. Kennu. Amma waa'ee siinaan dhiisiiti. Akkami kaleessa yeroo walii mallatteessitan sana waa'ee qabeenyaa tareessitaniittu? Dubbiin keenya ijoon isaa mitiire. Kan itti abbaan koo wareegame. Gowwaan kun dhuguma natti heerumte se'ee. Qabeenyi gaa'ela duraas gaa'ela booddee horannus kan waliiniiti jedheetu. Ana kan barbaanne biyyeen abbaa ishee nyaatu. Amma egaa kanuma dubbiin ji'a ja'a eeganii amma himannaa banuu qofa. Shakormittii koo egaa maal goota seete? Yeroo baatus yeroo galtus hoo teessus akkan isirratti hin barre. Gammaddu ta'iiti mul'adhu. Sanaan booddee karoora keenya galmaan ga'annaan. Maaliif waan tokko akkasirratti hin beekamne? Sanadha kana ni barbaadu. Dhimma koo achi ergan fixadhee booddee dhiiga abbaa kootiitiif qabeenya abbaan keenyatti wareegame fudhadheen siinaan faana jireenya koo jalqaba. Jalqaba kana bagasiif mallatteesse malee sakaan immoo waliin mari'annaa wajjin hin jira waan ta'eef waa hundumaa tokko lamadheen karaa si qabsiisa. Jabaadhu. Anis si faana jira. Inni tokko rakkoon hin jiru. Tole? Ati cimtuu naa ta'e akka abbaa keeti. Ormana kam turre duka. Paatiro anala. Taran baay'ee. Kana fakka kanatti bareedera. Keessatti sitti maamoo. Rukkeetti wanti biraa jira malee. Ana qofaan argatte fakka kanatti bareedera. Caalamantu jira. Nuti jiru firooqa. Ay, akkam boona koringa. Akkam boona. Sí. Ama udima jireenya qofummaa kana keessa. Bilsoomneerra. Jireenya keessa. Kunoo sinii fide. Thank you. Skeleton. Caaltu maani bunni kee arraamoo? Maal akkam qalliste? Maaltu naqxe? Caaltu. Bishaan keessa yaase amma itti deebisee itti danfisa. Asi danfisuu. Eenyu danfisure? Inni maal wadarsituu dursa? Meelu. Boru maal barbaaddu maal sinii qoqopheessu? Kamtuun barbaachisu. Uffanni keenya sirraa jedhamti ree. Afachuu karaa deemtu miti akkamitti wanti isin barbaachisu dhaban? Caalii qofa deemnu barbashannee Lakki. Karaa irratti nyaachaa dhugaa deemu. Lakki ta'us namni karaa deemu akkasumatti hin bahu. Agalgidii kan nyaata bareeddu ishii isinii godhee ishii qabattanii. Ay caaltu. Ati amala armee qabatte.
Yaadain. Maal namni karaa deemu akkanumatti manaa ba'a mooree? Rakkoon qabu. Biloonni turteemteera. Seenaan hojii waan jirtuuf xiqqoon ture. Akkasii sinteetika. Natti hin jirti. Haa ta'u kanaafuu nuti seeroodhaan gallee karaa deemu. Nagaan bulis caaltu. Bonichoo! Ittaan sidii dabala bariin guddanii? Xabumaaf jenneeti balaa maka barbaachisaa miti. Afachuu nan furdisaa fa'i bara. Jedh nagaan bulis. Galatu. Beenaa Yeroo inuma mirqaanee bara. Beenaa. Ana toon hin dhugin irra bubuun akko. Buna tana fakkaattuun dhiisee rafa. Hirriibuu mallee hin dhaba malee. Qilleensi baay'ee bareeda. Hello. Oh, Boomer. Naguma. Naga king. Bo frol yeroo afin jiran billi deeman jiru. Omara kon qabu. Oomisha keenya booruu deemtanii fudhachuu dandeessu isinii qopheessinaaf. Tole Omara kon qabu. Isinillee galatooma. Tole guyyaa gaarii. Jaalattee? Amma makkan jaalladheessitti himuu hin danda'u. Bakka baay'ee namatti tolu natichi. Filannoo koo waan jaallatteef natti tolee jira. Har'a dhufne waan ta'eef guyyoota itti aanutti immoo kana caalas tor jedhee yaade. Si faana dabarsuun baay'ee nama gammachiisa. Si faana ta'uunis akkasuma. Wanti guddaa natti gammaduu kenna. Akkam jirtu? Akkam? Naguma? Akkam? Jirra. Maal siif ajajamuu? Meeshaa wayii ajajadheen ture yeroo darbee. Meeshaa akkamii? Meeshaa siree wayii ajajadheen ture. Akkasii? Yoo maqaan keessan? Tolchaan jedhama. Kan tolchaa jechuun? Kan isaa qaqqabne. Maaliif? Maaliif kan tolchaa? Xinnoon lafa kan isa lursu. Akkasii? Yoomti gaaffii? Torbee dhuftu booda yoo ta'e malee maaf qaqqabuuf. Ifama guddaa yeroo darbee xiqqoo kastamarii nuti waan nuti baay'ateef. Lakkii maal yeroo darbees akkas naan jettanii yaadattu yeroo darbees dhufeen ture. Akkasii ifama gaasiin deddeebisnee rakkoon ko. Torban dhuftutti isiniif sirreessa. Maal ana dhiifamna na maallaa godha.
Maal hojjettan nama hojjechuu yookiin immoo waan dandeenya dhiisu. Isin biraatu hojii danda'a si fakkaata moo? Maa qofaltani natti kolfin sin jedha bee. Enkosta miti ati? Dhiifama siin jenne bar. Maal dhiifamna na maallaqa godha yoo na hojjettan na hojjedhu yookiin immoo maallaqa qonaa kenna. Baay'isin dhiifama siin jenne maal gonne? Maallaqa qonaa kenna yoo hin jenne si bichaatu hojjete si fakkaata moo namni biraati sin hojjeta bee? Bokkottu maallaqa kee fudhu bayan amma mana karaa. Dhiifama jechuun beektu maal? Yaa? Maallaqa koo deebisuu baannaan sin agarsiisa. Maallaqa koo deebisuu baannaan maallaqa isaa jiraan du'eetti fakkaate. Itti nimtu. Dammako jireenya koo garuu ammam akka mi'eessu taasisuu hin danda'u. Anis baay'ee gammaddu nama ofiitti garaa. Biluun garuu nu wajjin jiraachuun ishee sitti hin ulfaanne miti? Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaannee har'a geenye baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Ammayyawaatti meeshaalee ammayyaatti fayyadamuun qaroomina farniicharii All-like meeshaaleewwan farniicharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii kan eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii fi bifa garaagaraatiin minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessee jira. Teessoon keenya CMC Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Seeraamikii irra Piyaasaa gamoo Taaworii Haroon cina Boolee Bulbulaa gamoo Qiddus Buzaayyoo irraa fi jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophiirra jirra. Farniicharii All-like. Waa'ee milkaa'ina koon jabaa isiniin jedha. Ija ishee keessaa ifa gammachuutu burqaa. Gatii isheen baaste tilmaamuun ni ulfaata. Dukkana sodaachisaa gara burqaa ifaatti jijjiirtee lubbuu koo boqachiisti. Ho'i jaalalaa kaasuu ishee keessaa madda. Miidhagina ijoollummaa ishee daa'imummaa koof wareegdetti. Raafama onnee ishee keessatti jireenyan qaba. Ituu isheen naaf jirtuu gadaanee hin argamu. Dabaltee akkanaaf jiraattuuf nan mo'adhaaf. Sababni isaas ani mucaa mo'attuuti. Gammachuu keenyatti kanneen gammadan haadholii keenyaaf kabajni haa ta'u. Sababni isaas isaan milkaa'inoota keenya baga guyyaa haadholii keenyaa geessan. Biluun garuu nu wajjin jiraachuun ishee sitti hin ulfaanne miti? Gonkumaa. Biluun baraanaafis obboleetti kooti. Lammaffaa akkas akkan jira. Tole, dhiiseera. Mee waa'ee daa'imummaa keetii natti nama akkamii jirti? Gabaabumatti kutattuu xiqqeeffattuuf cimtuudha. Umrii kootii ol bu'aa ba'ii hedduu dabarseera. Akkamitti? Abbaan koo ijoollummaatti narraa du'e. Siifanis yommus ijoollee turte. Du'aatii abbaa keenyaa wal qabatee gadadoo hedduu dabarsine. Nutis yeroo mana barumsaatii galu hojii isheen hojjettu ishee gargaaraa ture. Lamaan keenya iyyuu bifa kanaan hojjetu.
Baay'een gaddi. Waa'ee haadha kootii yaadannoo addaan qabu. An xiqqoo ta'ee osoo siifaniin deessuuti kan isheen boqotte. Abbaa koo garuu sirriittan yaadadha. Akkaataan inni itti ajjeesames akkasuma. Siifan mana namaa jiraachuun jaallattu. Niyyoo tolee jettee na yaala. Maal jechuudha? Maaltu mana ormaa godhe? Mana obboleetti isheeti miti? Maarree sagaleen kee nama mukaa'ee fakkaata maal na jalaa taate? Qofummaa namumarraa yoo na ajjeesuu fedha. Naaf gala bareedduu ka. Homaa miti. Amma garuu deemnee haala jiru sirreessuu qabna. Kanaaf murteessite jechuudha. Yaa. Kanaaf irra deddeebi'ee si gaafachaa. Ammaatis daddafitoonni heerumime. Anis mucaa keetan guddisa. Maal haasa'aa caaltu? Utuu dhiirsi hin argamin immoo waa'ee daa'imaa maalii yaaddaati? Mana meelaalaa osoo beektu moo maamiltoota dubbisuu deemtee jirti. Haasaa keenya irratti meelaalaatti ta'u tokkochuu yaadeetu jira. Ati maal jetta?